bagagamadan beksisa jijjirra satelaiti hara kabajam tota dawat tota televizhini mu'a waye qulqullina tamsaasa kenya ratti gaafinuuf dhiyeessaa turuun keessan beekamaadha. Kuno deebii gaaffii keessanii qabannee waan jirruuf gammachuu guddaan isin beeksifna. Qulqullina tamsaasa saatelaayitii gaariif teessoo saatelaayitii haaraa kanarratti yeroo dhiyootti yookaas bitooteessa 1218 irraa kan eegallu ta'uu keenya kabajaan isin beeksifna. Naayilsaatii 7.3 frekuensii 1727 polarizeeshinii horizontaal simbol reets 27.5 FEC yookaas forward error correction 5 muraaji irratti qulqullina bareedaa ijaaf gurra keessan hawwatuun yeroo dhiyootti nu argachuu dandeessu. Televizhinii mo'a jireenya mo'ichaaf. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota televizhinii mo'a nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Dhaabbatii televizhinii mo'a erga hundaa'ee kaasee hamma ammaatti hojiiwwan gurguddoo hojjechaa jira. Gara fuulduraattis cimsee kan itti fufuta. Yeroo ammaa kanammoo turtiisaa saatelaayitii jalqabaarraa gara saatelaayitii kan biraatti jijjiiraa jira. Kanaaf daawwattoonni keenya saatelaayitii haaraa irratti lakkoofsa televizhinii kana jalatti barreeffamee jiruun achirratti akka nu argachuu dandeessan isin beeksisa. Dhaabbileen, waldooleen akkasumas ministiriin adda addaa dhaabbata televizhinii mo'aa wajjin hojjechuu barbaadan balballi keenya banaadha. Waaqayyo hunduma keessa na eebbisu. Televizhinii mo'aa mo'ichaa fi galatooma.